Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man walah wa ba'd. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Kabajamtoota hordoftoota daawwattoota keenya kan fagoo fi dhihoo jirtan, bakka jirtanitti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala bilisummaa dhuma hin qabneen Rabbi isin haa badhaasu jechaadha. Gabrummaa waan taate Rabbiin nuun hin fedhin. Fakkaataa keenyaa fi gabroota Rabbii hundarraa Rabbii gabrummaa haa kaasu. Rabbii warra Rabbii bulee, warra Rabbiidhaaf subhaanahu wa ta'ala dhugaa Rabbiin itti nu ajaje qabaatee jiruu addunyaa fi akhiratti ganda lamaanittuu milkaa'u Rabbi nu haa godhu ummata keenya. Mee arraan tana aayata tokko jalatti waliin gaaddiseeffanna. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal jaa Quraana isaa keessatti? In yansurukum Allahu falaa ghaaliba lakum wa in yakhdhulkum faman dha alladhi yansurukum min ba'dih wa 'ala Allahi falyatawakkalil mu'minuun jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Yoo isinii tumse jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ka isin injifatu hin jiru. Yoo Allahan isiniif tumse jaa Rabbiin tokkolleen isin injifatu jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Duba maaltuutu eega Rabbiin gaanuuf tumsee ka injifannu taate, maaltuutu injifannoo tana nu dhoowwe? Maaltuutu ammallee baraa amata dhufuus amata kanaas eega Ameerikaa dhufnees gabrummaadha balaaleffachuu jirra. Siigalee eegaan dhaladheerraa as jidduu gabrummaadha balaaleffachuu jirra. Arrallee gabrummaadha balaaleffachuu jirra. Amriin tun maali obboleessoo? Mee rakkoon an qaba moo rakkoo ati qabda moo, rakkoo nuti qabnu tana takkaa xiinxallee if gaafanne? Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yoo dhugaadhaan Rabbiin isiniif tumse jaabar, in yansurkum Allah falaa ghaaliba lakum. Allah Allah. Yoo Rabbiin isiniif tumse jaa, tokko namni tokkollee namni isin injifatu hin jiru jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Injifannoon ta Rabbiiti subhaanahu wa ta'ala. Ta warra Rabbi dhugoomseeti jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ta warra dhugaa qabuuti jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ta warra Rabbii buleeti jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Garuu Rabbiin sharxii godhe injifannoo tana keessatti. In tansurullaha yansurukum jaa Rabbiin laal. Yoo isin Allahaadhaaf tumsitan Rabbiin isiniif tumsaa jaa Rabbiin. Ummata keenya duba dhaggeeffadhu. Hayyi. Maal jechuudha Rabbiin yoo isin Allahaadhaaf tumsitan Allahaan isiniif tumsa jechuun? Rabbiif tumsuu jechuun gama Rabbii deebi'uudha. Dhaggeeffadhu. Hagasuma achuma keessatti dhumatti dubbiin. Rabbiidhaaf tumsuu jechuun gamuma Rabbii deebi'u obboleessoo. Dhaggeessaa. Dubartiin rifeensa qullaa fi huccuu qullaa deemuu dhaabuu. Farshoo dhiisuu xiqqaa guddaan keenya. Haraam nyaachuu dhiisuu. Zinaa lakkisuu. Wal hamatuu lakkisuu. Salaata Rabbii waajiba nurratti godhe salaatuu. Rabbii fi Rasuul hubatuu, beekuu, jala deemuu. Yoo ati Rabbiidhaaf subhaanahu wa ta'aalaa tana guutuu waan Rabbi sirraa barbaadu hojjette, wallaahi umrii tee xiqqeenya malee jiraatta jechuudha. Dubbiin dubbii Rabbii haganumatti fixe. Waa lama isin in yansurukumullah, in tansurullaha, yoo isin Rabbiidhaaf tumsitan maal jee Rabbiin? Yansurkum, isiniifin tumsaa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Haga gartee ammaan tana maal ja'anii maal godhanii warri siyaasa akkana ta'ee kana osoo yaaddoynu, garuu guyyaa kana nu keessaa nama hagam takkaatu Qur'aana qaree, nu keessaa nama hagam takkaatu fajrii yeroo irratti salaate? Injifannoon guddoon injifannoo sheexaan injifatuuti. Injifannoo guddoon injifannoo fedhii teenya injifatuuti. Kana hubadhu. Mootummaa onnee kee keessatti gad dhaabi. Rabbiin mana kee keessatti mootummaa dhugaa sii dhaaba. Dachii kee keessatti Rabbiin mootummaa dhugaa sii dhaaba. Sababaa dilii teenyaatiif Rabbiin yeroo Garii mokkaruudhaaf mootummaa zaalima nurra kaaya. Kana hubadhu. Dhugaadha. Quba namatti qabu durattis mee ifitti haa qabnu yeroo takka. Saboo bara amata kanaas, amata dabarees, amata dhufuus wohuma kadhannaa, wohuma balaaleeffannaa, wohuma abaarraa, wohuma gaafachaa ollaa. Yoom tana keessaa baana? Maali amriin? Wahiituu jira as biratti. Waan gufuu nutti ta'ee jira, obboleessoo. Lafee gartee kokkee seente. Ta gartee waa liqimsuu nu dhowwite. Waa tufuullee nu dhowwite. Wahii jira jechuudha. Kaleessa xiqqashoo gisee bilisummaa arganne. Hagam takka ka farshoon dhune farshootti gale. Hagam takka ka gartee ka waan kaleessa "Yaa Rabbi, bilisummaa nuu kanni si jecha waan kana dhiisne" jedhu badii adda addatti seenne jechuudha. Akhi, obboleessoo, if gaafachuu qabna. Dubbiin nama dhibdi. Ammallee ka biraallee yoo jijjiirame bar, yoo nuti hin jijjiiramin, Rabbiin Quraana keessatti maal jedha? Yoo dubbatu, hawaasa tokko Rabbiin isaan hin jijjiiruu jedha. Haga ofii isaaniitiif if gamaggamanii, if qoratanii, if gaafatanii, jijjiirama isaan lubbuu isaan irratti haga isaan rakkoo qabna jedhanii if jijjiiranitti dhaloota tokko Rabbiin hin jijjiiruu jaa Rabbiin. إن الله لا يغير ما بقوم. Rabbiin ummata tokko, tuuta takka, hawaasa tokko, biyya takka gara dhabeenya irraa durummatti isaan hin jijjiiruu yaa. Gara gabrummaa irraa bilisummatti isaan hin jijjiiruu yaa. Gara warra wallaalummaa irraa beekumsatti isaan hin jijjiiruu yaa. Haga isaan jijjiirama kanaaf qophii ta'anii if jijjiiruudhaaf qaamaa fi qalbii isaanii jijjiiranii jijjiirama kana ofii isaaniitiif ka'anii tattaaffii godhanitti jaa Rabbiin سبحانه وتعالى. Jijjiiramni akkanumatti sitti hin dhufu. Jijjiiramni qabeenyaa, jijjiiramni hiyyummarraa gara durummaa, wallaalarraa gara beekumsaa, namni tokko barachuu qaba. Namni tokko dalaguu qaba. Carraaquu qaba. Namni ilmoo dhaluudhaaf fuudhuu qaba. Osoo jaartiin fuune ilmoo barbaaduun hin taatu. Osoo hin heerumne ilmoo barbaaduun hin taatu. Kanaafuu tattaaffiin jiraachuu qabdi. Sochiin jiraachuu qabdi. Sochii tana keessatti sodaan Rabbi jiraachuu qabdi. Sochii tana keessatti safuun jiraachuu qabdi. Sochii tana keessatti dhugummaan jiraachuu qabdi. Murannoon jiraachuu qabdi. Dhaggeeffadhu. Yoon taan taaxboo ciqaa taana, taaxboo ciqaa beektaa? Amumaan tana qaama dhiqattee deemtee dhoqqeetti laaqatu. Amumaan tana qaama dhiqattee deemtee dhoqqeetti laaqatu. Jijjiiramni bilisummaadhaa anarraa eegala, sirraa eegala. Dura ati Rabbii keetiif bilisoomime. Shayxaana gabbarurraa bilisoomi. Wallee gabbarurraa bilisoomi. Nama hamaturraa bilisoomi. Dhaggeeffadhu. Nama xiqqeessurraa bilisoomi. Kadhaa namaa jalaa bilisoomi. If tahi, of tahi, Rabbiif tahi, biyyaaf tahi, sabaa sablammootaaf tahi, of tahi jiraadhu. Nama fakkaatuu dhiisi. Namatti hin hidhatin. Ergamaa Rabbitti hidhadhu. Ergamaa Rabbitti fakkaadhu. Wallaahi thumma wallaah, waan sirraa dhokate hunda Rabbi sii mul'isa. Waan sitti wal fakkaate hunda Rabbi adda sii baasa. Dhugaa fi dhara Rabbi adda sii baasa. Dhaggeeffadhu. Sharxiin jirtu garuu immoo, dhugaan jirtu, duraan dursee ulaagaan ati rabbooma qabaatu, dhugaa qabaatu, sodaa Rabbii qabaatu, baallama Rabbiiti. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله، yaa isaanowwan Allaha dhugomsitan، إن تتقوا الله، yoo isin Allaha keessan sodaattan، يجعل لكم فرقانا، Rabbiin addaan isinii baasaaya. Rabbiin dharaa fi dhugaa, kijibaa fi dhugaa. Waan namatti wal fakkaatu waliigallaami tana hundaan adda isinii baasa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wanti gartee namni irra gahuudhaaf amata 50, amata 100 fudhatu, Rabbiin yeruma gabaabdutti adda sii baasa. Maal immoo sharxiin? Ati gabricha Rabbii tahi. Gabricha mootummaa hin tahin. Gabricha dhaabaa hin tahin. Gabricha gosaa hin tahin. Gabricha biyyaa hin tahin. Gabricha Rabbii tahi. Dhaggeeffadhu. Gabricha dhaaba tokkoo hin tahin. Gabricha mootummaa tokkoo hin tahin. Gabricha mootummaa Rabbal Caalamiinaa san tahi duba. Takka umrii tee akkanuma dhamaatee jiraatta. Nama sin geenyeetu sirratti Rabbiin aangoo kanneefi sirratti sallaxa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Nama sin geenyeetu bobbaasee si galcha. Rabbiin beekumsaa fi hubannaa Rabbiin si keessaa fuudha. Atitu nuura Rabbii si keessatti dhaamaa jechuudha. Maaliif? Sababa ati dilii daleeyduuf. Sababa ati nama arrabsaa oltuuf. Sababa ati nama tuffattuuf. Sababa ati namaa oliif gootuuf. Sababa ati Rabbiidhaaf buluu diddeef jechuudha. Kanaafuu, in yansurukum Allahu falaa ghaaliba lakum wa in yakhzulkum faman dha alladhi yansurukum min ba'dih wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minuun jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Edaa wanni ummanni keenya injifatamee ala keessa fiiguuf Rabbiitu nuuf tumsa jechuu lakkisne. Ummanni kun ummata jabaadha, ummata namni injifatuu miti jennee guddina keenyaan dhaaddanne. Rabbi lakkisne. Miti. Rabbiin injifannoo numa kenna insha Allahu ta'ala. Haa jennu, duba tumsi Rabbii akkamitti dhufa? Bilaashtti hin dhufu. Barbaaduu qabna. Mee nu keessa eega Ramadaanni bee. Nu keessa eega Ramadaanni bee. Namni salaata shanan yeroo irra salaatu jiru mee harka baasis keessa. Namni eega Ramadaanni bee salaata shanan yeroo isaa eeggatee salaatu jiru, Rabbii kee sodaadhuuti naa himi. Mee namni eega Ramadaanni bee farshoo dhugaadhaan lakkisee qulqullaa'ee Rabbiidhaaf farshoo irraa fagaatee jiru harka baasi. Salaata salaatu jira. Gaafiidha tun. Yoo isin Allahaaf tumsitan jaa Rabbiin subhaanahu isiniifin tumsaa jaa. Rabbiif tumsuun gama Rabbii deebi'uudha jenne. Baraa gadaa ta'anii rakkina keenya maali jedhanii, maaltu nu gabroomse, maaltu jalaa nu baasa, baraa gaddaan kanuma haasawaa oolle jechuudha. Kanaafuu seera Rabbii qalbii keessatti gad dhaabi, dhaggeeffadhu. Seera Rabbii qalbii tee keessatti gad dhaabi. Allahan mana keessatti gad sii dhaaba takka. Yoo isin harka murattaniituma addunyaa jala fiidaa ooltan, dhaggeeffadhu, anilleen tumsa kiyya Rabbiin isinirraan fudhadha hin jechuu jira. Wanni ati gabbartu doolaara, wanni ati gabbartu maallaqa, wanni ati gabbartu dhaaba, wanni ati gabbartu gosummaa, wanni ati gabbartu biyyummaa, wanni ati gabbartu tanuma yoo taate, ta salaataa fi salawaataa fi jama'aa fi jum'aa haga wanni gartee gabrummaa tun yaachisistu, gabrummaan sheeyxaanaa maaliif si yaachisne? Sheeyxaanticha gartee si gabroomsee, si kontoonfatee, si handhurfatee, waan fedhe si dubbisu, waan fedhe si daleeysisu, waan fedhe si nyaachisu, akka fedhetti si shubbishiisu, halkan hirriba si dhoowwu. Dubartii namaa moggatti qabdee qaaxiraa bulchaa oolta. Dubartii namaa jaarsa jalaa guuraa oolta. Dubartiin jaarsa namaa guuraa oolti. Kilaba bulla. Farshoo dhugaa bulla. Zinaa dalagaa bulla. Nama hamataa bulla. Wal saamaa bulla. Dachii obboleessa kiyyaa saamna. Obboleessa kiyyaaf qudhuu dadhaba. Obboleettiin obboleessaaf qudhuu dadhabdi. Tana qulqulleessuu qabna, obboleen Islaamaa. Ta siyaasaatis dubbataa, ta biyya keenyaatis dubbataa, mootummaa Rabbiitis qalbii keessatti gad dhaabuu qabna. Mootummaa guddaa san osoo biyya keenyatti hin dhaabin dura, mootummaa dhugaa seera Rabbii san onnee kee keessatti dhaabi. Biyya teenya Rabbiin seera nuuf malu Rabbi nuuf gad dhaaba. Mootummaa nuuf malu Rabbi nuuf gad dhaaba. Ati immoo mootummaa Rabbii qalbii tee keessatti gad dhaabi. Fedhii Rabbii dura fedhii tee hin dursin. Fedhii Rabbii dura, ajaja Rabbii dura fedhii tee hin dursin. Rabbiidhaaf buli. Rabbiin addunyaa aakhiraa tee sii mijjeessa. وإن يخذلكم يا رب يون أن إسن تكيس يا رب سبحانه وتعالى، فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون يا رب. Yoo isin xiqqeesse, mee eenyu, mee namni isinii kanaaf tumsu eenyu eega Allahaati? Si galee, dhaggeeffadhu. Eega Rabbi si xiqqeesse, namni si tumsu hin jiru. Gabrummaanis Rabbii biraayi, bilisummaanis Rabbii biraayi. Irra deebi'ee lubbuu tiyyaa fi siifillee, guyyatti Qur'aana irraa waa baradhu, guyyatti hadiisa irraa waa baradhu. Rabbii keetiif buli, Rabbii keetiif tahi, Rabbi sii taha. Walii gallaami? Taan immoo فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. Rabbii keessan sodaadhaa, jidduu teessanillee bareechaa. Hamma haalli aaraa gammachuutti deebi'utti, haalattiin jidduu keessanii haga toltuutti, gufuu jidduu keessanitti argamte tana, keessattuu ummanni لا إله إلا الله jettan, hamma if jidduu baastanitti. Dhaggeeffadhaa. Haga gartee obbolummaa Islaamaa san, obbolummaa Rabbii barbaadu sun haga mirkaneessitanitti. Amalal imaamaa fi imaamni hagam takka wal jaalataa, sheekaa fi sheeni hagam takka wal jaalataa, kaan masgiidaa fi masgidatti wal qoodee adda jira, kaan biyyatti wal qoodee adda jira, kaan gandatti wal qoodee adda jira, kaan gosatti wal qoodee adda jira. Akka gosatti ijaarame, akka biyyatti ijaarame, akka amantittis ijaarame, garuu immoo tokko tokkorra ol aantummaa hin barbaadin. Naam. Sunilleen gad dhaabbachuu qabdi jechuudha. Walii gallaami? Arragaa haganumaan isinii fide. Namuu if galaati, if fattashaa. Hagam takka Rabbiidhaaf tolle, hagam takka Rabbiidhaaf bulu jirra, hagam takka salaatu jirra, hagam takka soomanu jirra, hagam takka dubbii Rabbii nu biratti jabdu? Haguma dubbiin Rabbii si biratti laaffattu, Rabbiilleen si laaffisaa beeki. Haguma dubbiin Rabbii si biratti jabduuti, Rabbiin si jabeessaa beeki. Haguma ati ulfinaa fi kabajaa fi jaalala amantii keetiif, Rabbii keetiif qabdu, sanii ol Rabbi si ulfeessa, sanii ol Rabbi si jaalata, sanii ol Rabbi si guddisa. Waliigallee? Idduudhaan immoo waan hin dhaammachuu barbaadu jira. Bakka jirtanii du'aa godhaa. Bakka jirtanii Rabbii kadhadhaa. Hiyyummaa fi gabrummaa fi wallaalummaa nurra jirtu tana Rabbi nurraa kaasa. Harka Rabbii, Rabbiin ganamarraa galgalarraa rahmanni Rabbii balbala isaa banee, eenyu kana kadhatu ja'a, eenyu ka waan gaafatu ja'a. Gaafii nama guddisuu daran Rabbitti gaafii heddummeessi. Rabbiin yoo isa hin gaafanne kasitti dallanu. Ilmi namaa isa gaafachuudhaan kasitti dallanu duuba. Ilmi namaa gaafachuudhaan kasitti dallanu dhiistee Rabbii kana gaafachuudhaaf maaliif nan gaafanne jee si komatu maaliif hin gaafanne? Imaamu Shaafiin akkas jedha. Ilmi namaa nama isa yoo kadhate isa tuffatu, isa gartee abaaru, irraa baqatu kana kadhata jee Rabbii isa maaliif nan gaafanne jee komatu dhiisee jechuudha. Rakkoo qabdaa, namuu rakkoo qaba. Kan rakkoo ilmaanii qabu hedduu jira. Kan rakkoo fayyaa qabu hedduu jira. Kan rakkoo hiyyummaa qabu hedduu jira. Kan rakkoo wallaalaa qabu hedduu jira. Namuu rakkoon adduma addaan itti jirti. Bakka jirtu atii fi Rabbii kee jidduu wanni hulaan cufamte hin jirtu. Atii fi Rabbii kee jidduu guyyaan cufamu hariiroon tee yoo hamtuu taate gaafa duute qofa. Sanii achitti haga lubbuun si keessa jirtu rahmanni Rabbii si keessa jiraati, Rabbii kee jala harka qabadhu. Waywaata Rabbii jalatti baqadhu. Harka Rabbii jala qabiitii Rabbitti waywaadhu. Ta fagaatte Rabbii sii dhiheessa. Ta jabaatte Rabbii sii laaffisa. Walii gallaami? Ta rakkoo keessa jirtuuf Rabbii furmaata sii godha. Rabbii kee gabbari, Rabbii kee qofa kadhadhu, akkasumaan si dhama. Baarakallahu fiikum, wassalaamu alaikum warahmatullahi. Garuu gufuu bilisummaa hin ta'in. Gufuu bilisummaa hin ta'in. Gama kiyyaan ani gufuu hawaasa kiyyatti ta'uu hin qabu je'iti. Gama keetiin dirqama Rabbiin sirra kaaye. Waan Rabbi sirraa barbaadu dirqama kee bahi. Sababaa keetiin hiyyummaa fi miskiinummaan, beelaa fi wallaalummaan sababaa keetiin hawaasa kiyyarra hin turin. Sababaa kiyyaan hawaasni kiyya gabrummarra hin turin. Gama keetiin dirqama sirra jiru, waan Rabbi sirraa barbaadu dirqama kee bahi. Yoo ati waan Rabbi sirraa barbaadu dirqama kee baate, jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, ani jijjiirama isin barbaaddan isiniifin kanna jaa. Baallama Rabbiiti. Baarakallahu fiikum, wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.